Wanni miti Lakki achi deemu beela amwayyoo tana tuquu dhiisi. Ta'uu dhiisi. Beela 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 abbaa. Abbaa akka isaa asiisaa fuudhee abbaa akka isiisaa fuudhee. Akka ummaa direechi jalaa fudhadhe. Akka ummaa direechi jalaa fudhadhe malee kan silaa fudhadhe. Beela ta'a beela ta'a beela abbaa. Beela abbaa. Achi jalaa fudhadhe baadhe. Saayina addunyaa irratti akkaan hojjetamiin qopheeffattee akeekkachiisa kennitee jirti. Guyyaa sadeen kana keessatti inni mootummaan Itoophiyaa dhaqeen baasu taanaan Itoophiyaan hin dhaa Kooriyaan kaabaa jettee akeekkachiisa kennitee jirti. Akkana jedhe iddoo. Kanii jadi qofa kan jeebi. Ani sadii qofa kennitee fi ani beeku abbaa ammoo. Keenya kololoo jiru. Reediyoo qaccabaa tokko sana qabatee almaa gadi hin deddeema. Waan kana deemu hojiira. Sa'aatii meeqa takka kan barbaade. Saboo mucaan kun tamaarutti jira jennee nuti hojillee irraa qabnee tattaa'u jirra. Kam deemee inni jira? Gaawaa gara inni deddeemu nama deddeema galgala halkan sa'aa 5 ja'a malee galu ilmoon namaa galgala barattu galgala qoqqaattee giseen galti. Silaa inni jira waa manumatti deebi'a. Haati isaa beeka. Ajaa'iba! Mee abbaa numa eenya waa dhuguun dhabu har'a. Eenyu? Ampun. Eenyu? Dhufe fakkaatti beeka irraa bani. Mee kee jalaa bari. Nagaa. Abbaa jirtanii? Nagaa. Maal gara sa'a sanaa eessa jirtu? Reediyoo tokko caqasa jeetu warra xiqqoo ture malee wanni. Duttee silaa bara xiinxaluu duruu bar xiinxalaa qiyyaamati. No. Wanni miti nama lakki achi deemu beela amwayyoo tana tuquu dhiisi. Ta'uu dhiisi. Beela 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 abbaa. Abbaa akka isaa asiisaa fuudhee abbaa akka isiisaa fuudhee. Akka ummaa direechi jalaa fudhadhe. Akka ummaa direechi jalaa fudhadhe malee kan silaa fudhadhe. Beela ta'a beela ta'a beela abbaa. Beela abbaa. Achi jalaa fudhadhe baadhe. Mee kottaa ta'a. Mee kottaa ta'a. Ta'i. Ta'i ta'i ta'i. Ta'i sindootu ta'i. Ta'i kuni sindootu. Abbaa mataa keessa na hojii bara. Maal biyyoon? Abbaa maallaqa isinaa fudhanne allaa achi jalaa firaasha jalaa fudhadhee achi 700 itti bitadhe ummaadhaan. Ummaa isinii itti bitadhe malee fuuna kan isinaa qarshii. Shurrubbee abbaa. Yoo. Shurrubbee. Oo abbaa. Ammoo ayyoo tana. Hayyee. Ammoo ayyoo tana dha'uu dhiisi. Tuquu ishiituun fedhu. Abbaan itti buufa isinii beeknatu. Ofiiwwan takkichuma tana qabaa mati ani. Akkuma muwayyoo nalaa dhoote. Lakki inni haatu. Maal haala nyaatee muwayyoo? Inni haatumu. Haatumu si. Lakki sumaa moti. Sumaa moti. Ijoollee fedhee maranii jiraa moti. Maa biyyoodha. Abbaan iddoo eebbatu isin dhagee. Lafaa haatee akkamitti bira dhoofti jechuudha sun. Akkamitti bira dhoofti. Lakki akkasii miti mucaa kanas sumaatu mataan irratti ol qabachiisee kunoo sa'aa fedhe deeme. Sa'aa fedhe deeme. Barumsa taatu waan itti jiru waan achi fakkaatu. Barumsa jira mucaa dhiisaa barumsa narraa biraa mucaa. Kun maali kun maali dhagaa maali kun ullee irraa darbee konkolaataa wal qabee ullee irraa darbee. Kun dhagaa maallaqa ta'ee. Yaa ilma kiyya na dhagaye waan si gorsa. Dhagaye. Ati viidiyoo xixiqqoo barumsa kee jabeessi. Dhagaye. Maallaqni yaa nagaa ittiin deemu. Ati maallaqa ishii guliin fuudhin. Haatee gaafu maallaqa. Hojii fi haatee. Ammoo ayyoo tana tuqaa dha'uu dhiisii tuqaa hin barbaadu. Dhageessa. Kana fuudhuun dhabdu abdan. Dhagaye. Hojii maallaqa viidiyoo dhabe. Haatee gaafu. Haatee kan nu baatti. Hoottanaa sii kan. Dhageessee amma akkana. Akkam jira barumsi yoo kam fakkaata? Barumsa baabilee jala biyya tokko tokko kanas hin dhaggeeffadhe duuni oduu haaraa fida beekta. Ayyee. Bareedaadha barumsi. Oduu haaraa yeroo inni dhibba abbaan. Nurra ali. Maalti fidaa? Dhagayaa fi barumsa kee jabaadhu. Eelaan teephii tana. Teephii tana gurruma bitaatiin qabu. Barumsa kee jabaadhu ati ilaala. Barumsa irraa wanni ati qabachuu qabu. Dhagee bilbillee siifan dhaama. A. Ba. O. Kana naa qabu qajeeli. Dhageessi amma. Ilaal waan biraa waan siidaamu jira ammas. Bilbillee akka gadi hin galle. Gaggattee immoo beekan. Ee ani tammaan Takka namatti kana hin takka. afaan boollaatan jira. Yoo nan jedhu siidhaama. Beekanatti dhiyaa hima kee. Ee ani afaan boollaatan jira. Nu dhaalli. Afaan boollaatan jira. Haati jabbii haasa'e gaanna ifirraa nu taa'u. Haatummaan haasa'e. Maala naasaalee waan asiraatoo deemu muluugaa itti deebite. Nurraa adii akkamta kan jijja. Hojii jabee qabdaan kophee sanaa mataa jiru. Kalaquma akka nutti ta'a. Dhaga yaabbii. Ilaal wanni ati barumsa irraa qabuu qabdu. Hoggaa astamaariin mana seenu. Ayyee. Ee astamaariin gide seeni barree astamaariin kun gaa barsiisumaa fi moti. Ee gidee tana laal herrega waan ja'amu san san qajeelli naa qabu. Hadaraa ilma koo. Dhageessi amma qajeelli naa qabu waan himaa jiru Waan ta'a. si jedhu beekama. Nurraa alli mu'ayyoo. Bai bai da kamar kana. Bai bai. Nama itti mandaga. Alai. Hidaitu. Itti manni kana haa. Waan itti manni dhageenye waan irraa dubbachuu Nurraa wannan. Ai mata na kan Dagai. Baay'isuu ja'an. Ida'uu ja'an. San jabeessi barumsa herrega ja'an irraa astamaarii gidee himu. Laal. Qajeelii qabu. Haan immoo hiruu fi hir'isuu ja'an. San nurraa dhiisi. Hiruu fi hir'isuu rabbi nurraa haa qabu. Tanaan haa qabu. Waan isin jaban ammaa tana jabaabattee. Ayyee. Silaalii guyyoo. Waan himu qaba. Yabba waan haaraa tokko himee ture reefu. Maali? Bari wanni inni himu faanarraa dabarsaa ture. Faanaan dabarseeti faanaa dhaggeeffadhee faanaan maal jebeeta reediyoo biyya keessa. Maal jiru? Ijoolleen jalaa Ijoollee Suudii Arabiyaa Maleedaa keessatti hidhamtee rakkachaa jirtu. Ayyee. Eessa eessa? Abbaa akkanatti dhaggeeffadhu. Ittiin argitee miire. Maal ta'a? Nyaata mucaa maatii naan jedhe. Nyaata maan finne duuba gabbaatee beela nyaata bitama. Anjoollee na gara ijoollee nyaata keessatti fuutee dhufteen eessaan dareen. Namoota. Nyaatuma muluu bitte. Matistiin bahaa. Ayyaa. Hojii deebitee gootaa maki. Yaa fatamma gootu. Andeemu deemu andeemu deemu. Melu dhaabu ati. Akka ammaa ofii ilaalle jira barani. Ayyee nyaata ati fiddu. Ayyee nyaata fidii muwayyoo. Yaa ijoolleedhaa lafa keessa ijoollee duratti. Ayyuu masala akkamitti akkana jedhee jibbaatu. Hayaa mee paarlaamaa jettee gadi balu. Abbaa kanati biyyoo irraa hojjechiisuu hin dandeessu. Lakkiin wayyoon barjoollee ijoolleen akkanuma ati ijoollee lallaalini. Faanaan akki jee. Mee faanaatti deebinaadhaaf dubbii faanatti hin dabin wayyoo maalee ta'uu dandeessu jette. Mu'ayyoon dhagaye. Shaayii takkitti kan argu. Ayyee isaa uummatta kan naga nyaata gootutti ammoo ayyoo tana dhageessa. Shaayii sirri ga'u. Abbii dhagaye. Hin dhagaa hin dhagaa abbaa. Ammoo ayyoo tuqaa ishiin kan dhagaye. Taphii sana qabaa moti. Ayyee mu'ayyoo tana laal ee hoonan du'etti imaana. Ayyee mu'ayyoon titti imaana. Hooni mu'ayyoo tana qaniin qaniin tuqu jedhee mu'ayyoo tana laaluu baattees ija obbolummaatiin ija abbaatiin hoonii laaluu baattees beekuun qabrii keessaan ol si laala. Qabquta. Abbaa hin laala hin laala. Takkichi tanaaf qab. Ayyee. Qabadhee. Ee mu'ayyoon sitti imaana. Ayyee ayyee. Haadha sitti imaana. Ayyee. Yoon dura duubaa Obboleettii dhiirri Lakki dura dura bibbeeka. Ganaa ijoollee moti. Nan jabeessa maanaa yoon dura duubaa eegaa. Akkasaati. Dhugayyee shaanti. Dhugayyee shaanti. Ayyee tafaana. Barbaanaa biyya galgala kana maal jabeessa? Ayyee. Ijoollee Suudii Arabiyaa keessa mana hidhaa. Ijoolleen suujii maal taate jaan? Abbaa ijoolleen suudiidhaa nyaata dhugaatii waa hundaa dhabdee akka qaama guddaa jijjiirtii dhabdee nyaatas dhabdee kanumatti uftee jijjiirtii reediyoo kijejeeti dabarse amma Kooriyaan meesaayila addunyaa kanarratti akkaan hojjetamin hojjette mootummaan Itoophiyaa ijoollee kana dhaqee guyyaa 3 keessatti hin baasu taanaan sa'aatii 1 keessatti Itoophiyaa barbadeessinaa hunduma isaanii waan jedhamu kaaftee reediyoon biyya qaddiyee dabarsee isarraa dhagee abbatti ni dhageesse. Subhaana. Yaaboo biyya tan nyaanni jiru biyya Sacuudii san. Beeku yaa baanii egaa reediyoo biyyaa kana jira. Duuba ammaa Kooriyoo Oromoo Kooriyaan baatanii Itoophiyaa tana dha'uuf yakka yaadatti. See guyyaa 3 kana keessatti ni dhooyinaa itti akeekkachiisa kan ishee. Hooliif Itoophiyaa looftee biyyi tuni yaaboo keenya illee walumaanuu qoloolu. Waan baanu waan fakkaatu. Yaaboo tan godhare. Yaaboo manaa gaditti ajjalatti hoo mana jaalla jenne warri jalaa beekuu hiriira ba'aa jira. Ol baana yoo jenne misaayila irratti numaa milikkata ta'an. Yaaboo malli maali? Yaaboo furmaata maaltu jiratteetu kunoo ormi biyyi ormaa waaqa rujaan hubatii uummanni manuma taa'ee biyya sanitti waadaa jaane keenya qoloo. Lafti kan hin qabne. Yaaboo. Yaaboo gaa rabbummaan gaa hafuudha jedhu ni danda'a moti. Namtichuma gaa amma gola jiru kanan baanu. Innummaan gaa takka sadeen kun osoo hin guunne gaa borumaa ijoollee dammaniidhaati haa yaadu. Danda'uu baannaanis gaa takka isumaa kafiittee jiru kana manuma isaatti haa baasu. Tana ta'uu baannaan gaa keenya waliin qoloolu. Nuti magani waan akkanaa yaaboo takkaa dhageenyallee hin gadda yaabooyi rabbi nu haa furu. Abbaa rabbi maqataa ture. Yaaboo ilmaan tanis rabbi haa baasu. Du'aama goonaa maal jennaan. Ijoollee mana hidhaa Suudii Arabiyaa keessattuu sagalee haa taanu.